Assalamu alaikum, hermano Romo, Assalamu alaikum, hermano Romo, akam jirta naga qabdani. Kafa dura bagan ajratani naf cinkamu jirtani naf galatu mazita ke sarabbi se niya kabalu. Bakka akka nam tokkotti ani waliin jijjiiramee biyya namaa keessaa gala jedheeni miseenjeraa wal baranne awwala gisee wal barannuuni na dhagaa jirtani obboleeyyan kiyya akkasi kalaasan booda akka nam tokko akka nama nagahatti dhufee jiru kiyya keessa seene hayyee jiru eega kaa dhufte natti rakkoota kan qabu tole anilleen bakka hanqa yoomi ta'a biyya namaa keessaa hin heeru bakka heerumesitti jiru kiyya jijjiiradha jeen tolee naan jedhe akka nam tokko walit dhufne osoo isa wajjiin waggaa takkan ga'een ilmoon kun nattaafe kalaas ilmoo kanallee an biyya namaa keessa dhaluu hin barbaanne garuu waan rabbiin jee malee waan naan jeen taatu ilmoo kana natti hafe hanqa baatii saddeeti ilmoo kana mana arabaa keessa dalagadhe hammaama kana ofirra taa'ee dhiqe mana kana ofirra taa'ee xaragee waa meeqa ta'ee ba'aa bu'ii meeqa argee baatii sagaleen kiyya guuttadhe mucaa kana dahe inni shurxaan qabdee biyya gale ilmoo kanallee dhalee mana ona keessa beela ciisee waa meeqa ta'ee muka yafan qabu ifaan qabu sanuu mana ona namni kireeffachuu dide keessa namni naa kenne galee akkasii ulmaa bahee baatii sadi moo afur akkasitti taa'ee mana arabaa dalagachuudha tare ammuma guyyaa fuu dalagarra dhufe inni shurxaan qabee biyya gale maal naan ja'a birrii ergii naan ja'a yaa abboo birriin qabu silaa birrii qabaadhe ani daa'ima kanaa ofirraa galchee akka hiriyyaa kiyyaa duraaniitti dalagadha birriin qabu maal si ergaa silaa atuu daa'ima kana narraa ergite narraa fudhatte jedheen maallaqa naa barbaadde naa ergite narraa fuute ani akka nam tokkoon nuu dalagaan jedheen jennaanini yookiin gale yookiin birrii erginaan jedhe obboleessa kiyyaani birrilleen qabu akkanattillee harka qullaan galu aniin tun bahara kanarra baatii meeqa laga kanarra taa'ee beelee waa meeqa tahee dhufe haadhatiyya miskiina namaleen qabdu natu ummaatiyya qarqaara eega dhufe ummaatiyya umaan gooneef si jalan jira rabbiin ilmoo kana naqaxee naqabe anan galuun jedheen akkanatti namni biyya kiyyaa maal naan jedha intalti zaaraa qullaa galte naan jedha haadhatiyya kadhattuu biyyatti dhiisee biraa deemani waa takka goone barraan talayaa obboleeyyan kiyya osoo waa takka godhiniif shawwadame isatti dabalame waa takka goone muka bichaa jajjaaree mana dhiise qorqorro gubbarra dhahee fi dhiise jala itti fixnee fi hoolaa ittiin galteessa galaa jirti ani isatti ammoo mistira kanallee nimne maalif boruunaan arrabsaan jedhee itti nimne akkuma nama jaaratti jalaa callisee inna basra aan jiruu kiyya bultii kiyya oofifadha jedhee itti nimne bakka isa dhoksee jiruu kiyya jiraachaa jira isa duuba ummaatiyya 3,400 ergaa fi dhoysaadhaan amma yoo ani birrii isaa erguu didu yookiin ammoo galuu didu
suuraa ani quba hin qabne kan mana keessatti osoo uffata jijjiirachaa jiru ani akka itti na waraabe hin beeku rabbisaa argumas kama na gallakkiseen arge ganaa qabirallee si gallakkisa kaateen argin hedduu jira naan jedhe ani gisee kana bakka ilmaan oromoo osoo isin jirtani qaama kiyya namtichi kun ol nan baasiniiti sagalee naa tahaa tiktookii isaa naa gubaa jedhe achirra dubbachuu eegale achirratti ol ba'ani awwala ani mana arabaa keessa obseetiin daa'ima kana baadhadhe subii kana na kaasanii buxuura hojjedhu naan jedhe mana dalaginaan jedhe baadhadhe daa'ima kana ka buxuura kiyya nyaate mana kana naddafe ilmoo kana raadhiqee raffisee waamee ka hojjadha. Ani biyyattillee ummaa xiyya wajjin ilmaan jaha torba guddisee dirra bakka shunkurtii kana kuntaala baadhadhee dinnichaa kuntaala baadhadhee olii baadiyyaa fidee katama gurgura. Ana walallee miidhamtuudha. Asittis kam akkasitti miidhamtuu kana bakka obseetuma dalagee mudhiidhadhee akkanuma dalagaa jiru dalagee ilmoota na guddifachaa jiru erginaan jedha maallaqa erginaan jedha. Ani hin qabu jedhe. Innaa achirraa. Yoo ati birriin ergi yoo ati hin galee biidoozi gallakkisaa naan jedhe aboo ummaan xiyya jawaala guddaa qabdi na agartii rabbi sodaadhoan birriillee hin qabu akkanattillee hin galu waan ummaa xiyya omaan gooneef ofiifillee nama hin taane ati asittuu dhalaan irratti bakka agartetti dhalaa bira deemta ani amma si amanillee hin galuu baqqaa jedheen si amanillee hin galuu akka rabbiin na godheen taha malee asuma keessatti hin galuu jedheen. Jennaaleen qaama kiyya qullaa fuudhee na gabbaase jechuun miidiyaa irratti. Ani inni ani si balleessi takka jiru. Gaaffii takka bittaa si gaafadha maamaatii yaana si gaafata dhiifama isin irraa fudha. Eessa jiraata nama ijoolleessaatiin? Inni ijoollee baaleeti ijoollee baaleeti. Baalee Karjii kanaan wal baranne inni karjiin jira awwala anillee karjiin jira inni karjii jira. Haa ta'u achi bakka wal barattanii miti baalee eessa jira amma inni bakka inni jiru barbaanna. Baalee keessa wallaahi karaa baadiyyaati garuu anaan baaluma naan jedhe ani baaluma ta'uun beeka malee. Baadiyyaa masan mee nutti himi baadiyyaa masan. Roobee maal jedhaniin simmicoon takka hiriyyaan takka hin beekti garuu biyya sanii ani garuu hin beekorroo. Komantii gadhiisa yoo dhuftillee. Komantii gadhiisaa gaa'isa komantii baaleetti akka ijoollee baaleetti naannoo isaa warri beektan yookaan ammoo shaalloo haa ta'u ashuuta haa ta'u ijoollee baadiyyaa baadiyyaa diinsho jedhaa jirani ijoollee diinsho nu galchaa diinsho jedhaa jirani diinsho magaalaa moo goofingira moo harraa biizaan lama ba'a takka takkaan beekna aadaa nutti hiiba namni beekan. Maatii ani galataa ijoollee baaleetti na beektanii akka yoo ta'u waan tokko duwwaa isinitti dubbadha jamiila. Barbaade haa ta'u barbaadamuu qabaa mucaa yoo ta'u haayitti si bahu qabaa dura. Akkanni badu barbaaddu moo akkanni adabamu barbaaddu si. Dhiisne bakka. Maalidha kaayyoon keessan. Laa ila tokkoffaa irratti adabamuu maletti kun dhugaa dubbachuusi. Biyya keessa namni argitan obboleettii qabdu haadha qabna okey farsoo kosii miti ani warra bakka mucaa nutti maa namatti jedhuun. Ani maal jechuun barbaada akka nama tokkootti adabbii miti kun silaa odoo biyyi seerri biyyi teenya sun osoo seera qabaatte wallaahi akka har'a inni dalage kun akka isiin daa'ima kanarraallee uf ajjeefte daa'imni kunillee biyya arabaatitti biyya kana keessatti namni hedduu beektaniin beektan arabni nama ariifatu hin jiru. Arabni garaa lafaa lafa hin jiru yoo haram cawan tun irra hin jirre daa'ima fuudhanii fedhan amma madda darban fedhan qoshaashaa keessa kaanii makiinaan darban jechuudha. Si galee biyya arabni namaaf hin rifatu. Bakka hundaayyuu Oromiyaa keessaa namas ni qabnaa miti namoonni kun namicha kana seeraan akka gaafatan gochuudha malee rippoortii gootee tiiktookii isaa rippoortii gootee boruus kan biraa irratti maxxansuu danda'a kan biraa banee wanti kun immoo namichi kun immoo irraa barachuu qaba dhiironni kana booda kana godhan illee ni jirata waan ta'eefi. Badii kanarra namni biraa irraa barachuu akka danda'utti adabamuu qaba yoo gama seeraatiin adabamuu baate namni dhuunfaa likkii isaatti agarsiisuu qaba nama akkanaatti boris tokkotu siin isuma si fuudhutu siinis akkas godha obboleettii koo kan biraallee akkas godha namni biraa wanta irraa baratu godhamuu qaba girigiriidhaan namicha nuu fidaa bakka inni jiru nuu fidaa jedhameetuma bira darbu namichaanis badi jechaa jiran siigalee garii qabaadhaan irratti dubbatameet wanti isa madaalu kennamuufii qaba namni biraa deebi'e borus. Ajandaa kanaatiin deebitee ati dubartiidhaaf sagalee ta'uu hin qabdu dhaabbachuudha qaba waan ta'e isa kana irratti hojjechuudha hundee irraa akka furamu malee namicha qofa. Maakii koo anis yaada leeksi irratti waan inni dabala dhagaa
amma anis sila innan dubachu barbade kana akka nama mutanno qabuti yero yade kenya sini konnu nama akka na barbadamu asjira achjira akka nas jalanu tay daggefata jiru shakkinasi yoka namni isabe ko akka nas jala tay dagga hajiru inja numa hatu nama sangasi jala hate iriasa o jimbar badata nan saga ke sinarga to tu sana sinargi tu be namonni be tan yo jiratan maki da barresa ana barresa alexi barresa jamila barresa alla kabaka bilbila qaba yo qabate ya hojjetus yin hojjetinis nu edga alla kabaka duma dubiti be aye alexi wanjetir sura mucayti mucani tiktoki qaba sura ni sat video ni satis Nijra wanni hundinu still reifun tan egzin sarj god follow na gode jira arketin jira video isi le khamat asi tiktok me isaratti wanni hundin jira wanni alexin je sirri ama muja khanaratti sera yesuf ratti hojjetun nuti ama ittihimu jira ma muja kuni ama jamila abo sera tsala sitman sirri biya kana ama sbiratti jamila bikaini jiru nu himay ama bikaini jiru bale bikakana yo jirati mujahun bikakana sanitini amani jira satan hinju bikaje jira su aha da ka babba ga babanna tachu beta saba da bostin nagagar sti hin nagar asarati ya da kenna if sanu ha da ka babba ka babba saka alex telegram oni messenger ni jira messenger jamila hundu khayni nu sadin nu afran walitti jolle ni jira nimti dadaballe messenger walitti hine hadu banwan kan rabal lisnechu namma yakama to ko kabun mi jiratti nama ode fanno in basu jettani amantan ko faida e rohitan maletan dubadda jamila alex jada taka dubaddu maki namni kone ana isa argannam namichi adabamu qaba adabbi irra baratu namni bira irra baratu adabamu qaba kan jiru tan serin ma wallahi serin adabulal akka alex isi san isi tini serri adabu namni le adabu tadisa tini kenna baka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mama tije amma kasi ni turkillem baye nu rakisi obbaliyan ki me chota na tamana araba ke satti ku nu rakatte bo ajratun firani leni intala oromo takabira du fe jara akka itigasti yuna matte ergattu inde ito isinitti mulisa ku nu beran jara intala oromo ti salpin arra kun dubarti hunda ragahe akka sitti me chatti tanabara da abbadani sinin jada me chatti le isinitti nagarsisa sitti nu da garse amma isi barbanna aye isi barbanna ne chama dua garsite a chufatu chi magico yero to kokofa fula ke nargisi satta samboda chufte tini na soita mama video si ergenjra okay video as wani god sirai fat